Oromoon durdurii kaasee namoota jaartii biyya kanaaf gumaacha olaanaa taasisan hedduu qabu. Namoonni kun dhiibbaa garaa garaan Oromummaa isaanii dhoksuuf kan dirqaman, gariin ammoo Oromoo ta'anii Oromummaa isaaniin waan hojjetaniif kan dhoksaman, warri kaan ammoo dhokatanii booda irra kan mul'atanidha. Namoota akkanaa keessaa kan cunqursaa fi dhiibbaa eenyummaa mo'atee ogummaa fakkiif bocaa biyyattii gara fuulduraatti kan bute, agaarraatti maqaan isaa ol ka'ee kan dhahamaa ture namni tokko tureera. Innis artisti Dr. Lammaa Guyyaati. Bara 1928 akka lakkoofsa Awurooppaatti biyya Xaafiin badhaatee fi haroowwan hawwatoon marfamte sana godina Shawaa Bahaa aanaa Adaaliiban bakka Dalloo jedhamtutti dhalate. Abbaa isaa Obbo Guyyaa Gammadaa fi haadha isaa Aaddee Maaree Goobanaarraa. Artisti Lammaan mana barumsaa kan gale umurii isaa waggaa 17tti. Bara 1943 kutaa 7ffaa xumuruun mana barumsaa Atsee Galaawudiyoos jedhamaa turee fi Adaamaatti argamutti barumsa isaatti fufe. Achumatti barsiisummaan leenji'ee mindaa qarshii 700 mindeeffamee otoo baay'een hojjetin hin barbaadu jedhee dhiisee ba'e. Sababiinsaas daa'imummaa isaarraa eegalee waa'ee xiyyaaraa dhagaa waan tureefidha. Daa'ima ji'a jahaa tahee naannoo inni dhalatetti waan tokko ta'e. Innis akkana: seenaa biyya keenyaa keessatti kan jalqabaa kan ta'e xiyyaarri tokko ganama Jibuutiidhaa ka'ee Dirreedawaa gaha. Dirreedawaarraa ka'ees Awwaashiin qaqqaba. Waggaa ganama keessaa sa'aatii 5 ta'ee Adaamaa qaqqabu duumessi karaatti cufa. Kanaanis balaliisaan garatti garuu dhabee rakkata. Haala kanaan daran kan dhiphate balaliisaan lammiin Faransaay ta'e akka tasaa waggaa hurufa arguu xiyyaaricha bakka dhalootaa artisti Lammaa Guyyaa qubachiisa. Maatii artisti Lammaa Guyyaa fi uummanni naannawaas waan ta'e kana ilaaluuf gara xiyyaarichaatti fiiga. Yeroo sana artisti Lammaan daa'ima ji'a jahaa ture. Seenaa kana dhagaa kan guddate artistichi xiyyaarri sun boqonnaa jireenya isaatiif mallattoo carraa isaatii ta'uu yaadata. Seenaan kun sammuu Lammaa Guyyaa keessatti waan guddaa uumeef jecha boca xiyyaaraa hojjetanii oggaa Hayila Sillaaseen bashannanaaf gara bishooftuu dhaqan kennuufiif qopheessan. Gaafa tokko akkuma yaadan oggaa mootichi bishooftuu dhufan akka humna qilleensaa isaan galchan gaafatan. Hayila Sillaaseenis gaaffii Lammaa Guyyaa keessummeessuudhaan ajaja dabarsan. Ajaja dabarsuu qofaas osoo hin taane qarshii 60 Lammaa Guyyaatiif kennan. Lammaanis qarshichaan sa'a bitatanii fira isaaniitti kennan. Yeroo sanatti loon qarshii 6 bitame hinatamu ture. Lammaa Guyyaa ajaja mooticha dabarseefiin humna qilleensaa seenee leenji xiyyaara hiikuu fi warshaaluu waggoota 2 hordofanii makaanikummaan eebbifaman. Akkasumas waggoota 5 humna qilleensaa keessatti kutaa armaamentiitti haala diina ittisuun haleeluu fi mo'achuun danda'amu irratti leenjii fudhatan. Humna qilleensaa keessatti leenjii meeshaalee waraanaa qaama xiyyaaraa hiikuu fi suphuu waggaa 5 leenjifamuun eebbifamanii ba'an. Ogummaattiin eebbifameenis namoota leenjisaa tureera. Artisti Lammaan hojii isaa idilee Asmaraatti osoo hojjetuu ogummaa fakkii kaasuu artistoota biyya Xaaliyaanii irraa caalaatti barate. Sana booda fakkiilee garaagaraa kaasuun bara 1950 Asmaraatti daawwannaaf dhiyeesse. Sanarraa ka'uunis beekamtii guddaa argachaa dhufe. Haa ta'u malee sirna yeroo sanaatiin dhiibbaan uummatarra ga'aa ture isa yaaddessaa tureera. Kanarraan kan ka'e hojii aartii isaatiin mormii isaa ibsaa ture. Fakkeenyaaf fakkii adurree aannan jigsitee hantuuta ishee bira jirus dhiistee foon qooxii irraa buusuuf yaaltu kaasuun ibsate. Qondaaltonni mootummaa yeroo sanaas hojii isaa balaaleffachuun yeroo dhuma sana hojii mootummaa akka dhaabu taasisan. Garuu artisti Lammaan duubatti osoo hin deebiin hojii fakkii kaasuu kutannoon itti fufuun jireenya isaa haala gaariin geggeessuu jalqabe. Ogummaa isaan beekamtii guddaa argachuu isaarraan kan ka'es biyyoota addunyaa kanneen akka USA, Sweden, Yuunaayitid Kiingidam, Naayijeeriyaa, Keeniyaa fi Senegaal keessatti hojii isaa daawwannaaf dhiyeessuus danda'eera. Agarsiisa fakkiilee fi boca adda addaa dhiyeesse kanarraas galii guddaa argateera. Artisti Lammaan magaalaa Bishooftuu keessatti gaalaarii Aartii Afrikaa jedhamu baneera. Gaalaarii kana keessatti fakkiilee mimmiidhagoo kanneen akka muka, gogaa, baala, rifeensa beelladootaa fi kan kana fakkaatan irraa bocaman yookiin kaafaman baay'eetu argamu. Keessattuu fakkiileen aadaa Oromoo naannoo adda addaa agarsiisan qalbii namaa booji'u. Namoonni baay'een keessaa fi alaa daawwannaaf gara gaalarichaa deemuun daawwatu, kaanis ni bitatu.
unda chaala ammo arti oromo gama fakkitin guddisu keessatti gahee artisti lammaa guyyaa taphate waan laayyoo miti. Gumaachanni guddina aartiif taasisu kun mataa isaa bira darbee uummata isaa biyya isaaf addunyaa irratti illee xiyyeeffannoo guddaa argachuun bu'aa guddaa buuseera. Artisti lammaan fakkii kaasuu kan barate mana barumsaa seenii osoo hin taane tattaaffiidhuma mataa isaatiin. Akkasumas haati isaanii aadde Maaree Goomanaas dubartii ogummaa harkaa qabdu turte. Suphee irraa gaanii, huubboo, jabanaaf eeleefaa hojjetaa turan. Hodhaas ni hodhu turan. Keenyan irrattis fakkii kaasu. Lammaanis hojii haadha isaa xiyyeeffannaan hordofaa ture. Eessumi isaa hordofaa Goobanaa jedhamus uffata lilmoodhaan hodhanii akkasumas waanjoo gindiif qonyeefaa qopheessanii qonnaan bultootaaf dhiyeessaa turan. Kanarraa kan hubannu egaa maatiin lammaa guyyaa hundi ogeeyyii akka turanidha. Waggoota 11 eertaraa keessa hojjetaniiru. Lammaa guyyaa kaastota fakkii kan biroorraa kan adda isa taasisu akaakuu aartii viizuwaal jedhamu irratti xiyyeeffachuu isaati. Kunis kan mul'atuu fi qaqqabatamu yoo ta'u, meeshaan fakkii kana kaasuuf itti fayyadamus kaldhee re'ee fi gogaa sangaa halluu bishaanii, zayitii fi cilee fa'i. Lammaa guyyaa ijoollummaa isaaniitti baadiyyaa doolloo waggaa loon tiksan biyyoo fi cirracha walitti qabanii tiksee ulee qabatee hojjechuu shaakalu. Fakkii namaa keenyan yookaan girgiddaa irratti kaasuu eegalu. Akka isaan jedhanitti dursanii kaldhee re'ee irratti kan kaasan fakkii pirezidaantii Zimbaabwee duraanii kan Roobert Mugaabeeti. Fakkichis pirezidaantichaaf ergamee ture. Sana booda koloneel Mangistuu Hayilemaariyaam pirezidaantiin Itoophiyaa weeta sanaa lammata fakkii hooggantoota biyyaa akka hin kaafne jedhanii dhorkanii ni turan. Yeroo biraa garuu koloneel Mangistuun fakkii pirezidaantii Kooriyaa akka kaasan isaan ajajanii fakkichas pirezidaantii Kooriyaaf kennaniifii turan. Pirezidaantichis fudhatanii muuziyeemii Kooriyaatiif kennaniiru. Qondaaltonni dargii akka artisti lammaan ogummaa isaaniitiin hooggantoota biyyaa wajjin waliin quunnamne taasisaa turaniiru. Fakkiiwwan isaanii biyya keessatti iddoowwan adda addaatti daawwannaafis kan dhiyaatan yoo ta'u, Niyoorki faa dabalatee magaalota biyyoota alaa garaagaraattis hojiileen lammaa guyyaa dhiyaatanii akka turan seenaan ni dubbata. Artisti lammaa guyyaan waggoota 65 darban keessa fakkiiwwan 10,000 ol kaasuudhaan biyyoota addunyaa garaagaraatti agarsiisaniiru. Fakkii namoota bebbeekamoo hedduullee akka isaan kaasan yaadannoo yeroo dhiyooti. Hojii isaanii kanaanis artisti lammaa guyyaan badhaasa Dr. Kabajaa Yuunivarsiitii Jimmaarraa bara 2015 argataniiru. Artisti lammaan ogeessa fakkii ta'uun ala abbaa, arjaa, goota nama waa fageessanii yaa hubatan garraamii tasgabba'aa namaafis ta'e biyyaaf kabajaaf jaalala guddaa kan qaban nama tapha beekan turan. Ta'us garuu lubbuun du'an ooltu waan ta'eef beesaan mudateen biyya keessaa irratti yaalamaa turanii umurii isaanii waggaa 92tti onkoloolessa 26/2020 addunyaa kanarraa lubbuun darbanii jiru. Artist Dr. Lammaa Guyyaan haadha warraa isaanii aadde Astir Makaashaa waliin bultii ijaarratanii ilmaan 5 dhiira 2 fi durba 3 kan horan yoo ta'u ijoollee isaaniis ogummaa isaanii kana dhaalchisaniiru. Artisti lammaa guyyaa lubbuun darbanis hojiiwwan isaanii garuu bara baraan ni jiraatu. Maatii fi dinqisiifattoota isaaniif jajjabinaan hawwa. Xumureera.